iyo iyo halka kuni kabaja wantoota loltoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii har'as paartii itti aanu qabadhee isini dhiyaadheen jira 24 paartii tu qabadhee dhiyaadheen jira namoonni sabiskiraayib hin goone sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenya ta'a namoonni sabiskiraayib gootanis laayikii fi sheer hin irraafatan jechuudha kuni baay'ee nu barbaachisa jechuudha gaafin inni itti aanu maali isa kana jechaadha isa lammaffaa kana gaafii lammaffaa kana akkamitti hojjannaa fi haala kamiin hojjanna ka jedhu waliin ilaalla hanga xumuraatti nu faana bu'aan affeerraa kiyya. Okay, istiraakcharii gaafattii kana fakkaatti jechuudha jalqaba irratti maaltu nurraa eegama asirra isuma kana maal akka ta'e isa kana jijjiiruu qabna jechaadha tu jenneen eksi the power of one over two jechuun qabna into six minus x jechuu qabna jechaadha isa kana hogguu jijjiirree jira jechaadha kana waliin baay'isuudha isa kana yoo hogguu waliin baay'isnu haala kamiin nuuf ta'a two times six over two jennaan kana jechuun 12 jechaadha kana jechuun 12 jechaadha simply 12 x one of us jenneen two into waati jennaan isa kanaan ni baay'isna x maayinasii ni jirti x one over two dha times x dha kanaafu isa kana waliin baay'isuudhaaf kana walitti da'uudha jechuun one over two plus one jecha kana jechuun maali one plus two over two jechaadha haala kanaan hojjetamu kana three over two jechaadha 12 x one over two minus what two x 3 over 2 jechaadha isa kana jijjiirree irra hima isa kana jechaadha isa kanatti jijjiirree irra jechaadha so maal gochuu qabna asirraa critical number argachuudha f derivative is equal to 0 jenna derivative gochuu qabna jecha isa kana derivative yoo goonu maali 12 into 1 over 2 jennaan gadi buutii miire minus 1 1 over 2 minus 1 jechaan immoo 1 over 2 waan irraa yoo hir'isnu maaltu nu dhufa 2 koomanii LC ni fudhanna shi 1 minus 2 dha jechaadha gaafa as jira takka jira jechaadha kanaafu minus 1 over 2 dha jecha as biratti x is equal to minus 1 over 2 minus jennaan minus dha waan ta'eef itti aan okay into jennaan isa kana derivative gaafa goonu asirrallee 2 jenneen 3 over 2 into x jenneen isa kanarra takka 3 over 2 minus 1 jechaan 3 minus 2 over 2 dha jechaadha kana jechuun maali 1 over 2 jechaadha inni kun 1 over 2 dha ka isa sanii immoo ka dhufu as biratti 1 over 2 goona jechaadha so isa kana haala kamiin hojjanna haala kanaan hojjanna kanaafu kun lamaan maal ta'e 6 ta'e jechaadha 6 x minus 1 over 2 ta'ee jira minus jennaan lamaan lamaan ni baddi 3 x 1 over 2 jecha kana jechuun immoo 6 over what x 1 over 2 jechaadha minus 3 x 1 over 2 kana jechuun ammas maali 6 over under radical x minus 3 under radical x jechaadha as jala x is equal to 0 yoo jenne undefined godha jechuudha kanaafu isa tokko maal arganne critical number x is equal to 0 ka ta'u maal arganne irraa critical number keenna tokko argannee jirra jechaadha asitti kunooti isa kana argannee jirra jechaadha as biratti so isa kana argannee jirra undefined iddoo itti nuu ta'u jechuudha qorumsi haala kanaan isin shawwada jechaadha eeshi amma ka itti aanu maaltu nu eeggata isa kana is equal to 0 jenneetiniin ka'u nu eeggata jechaadha isa kana is equal to 0 ogguu jennuun maal gochuu dandeenya daayireektii gama dabarsuu dandeenya jechaadha. So isa kana asichi dabarsina jechaadha yookiin immoo raashinaalaayiz gochuu qabna jecha isa kana raashinaalaayizaa goonume as biratti xiqqeessitiniin 6 over minus 3 under radical x isa kana raashinaalaayiz ogguu goonu maali taayimsi raadikaal xiidhaan baay'isna gama lachuu asillee raadikaal xiidhaan baay'isna kanaafu inni kun maal nuu ta'e raadikaal x 6 radical x over x nu ta'e jechaadha minus 3 under radical x ta'e jechaadha bifa kana fakkaatuun is equal to 0 jennaan.
So isa kana maal goonaa gama ogguu dabarsinu maal goonaa irraa ezukaalistuu 0 kan jennu kana isa kana 6 under radical x over x ezukaalistuu waat 3 under radical x kana asiin amma tuni tanaan ni balleessiti jechaadha. Maaltu nafe 6 over x ezukaalistuu 3 nu hafe jechaadha. Kana direct cross cross waliin goona maaltu nurraa jira 6 into 3 x jennaan over 3 over 3 jennaan maaltu nu dhufe x hin kenna maal nu dhufe jirti sirra hakkeetiin isin argisiisa. X hin kenna maal nu dhufte over 3 jenneen irraas bira 6 over 3 nu dhufte jechaadha. Kanaafuu 2 dha. Inni tokko maali eksiin keenna tuu nuu dhufee jechaadha. Eksiin keenna kan bira tokko tuu nuu dhufeera tokko maal nuu dhufeera 0 nuu dhufeera jechuudha. Andifaayin bakka ittiin taane 0 fi kiriitikaal nambariin keenna isa kana lamaanii jechaadha. Eenyu fi eenyu 0 fi eksiin nuu dhufeera. Isin garuu yeroo baay'ee maal isinitti fakkaatuu danda'a tuu qofa isinitti fakkaachuu danda'a isa kana rikoognaayizin goota. Yeroo baay'ee namoonni hedduu rikoognaayiz gochuu dhabuu dandeessan jechaadha. Qorumsi biyyoolessaa haala kanaan isin shawwada. Isa kana fakkaata maal kiriitikaal nambariin keenna maali x is equal to 2 fi x is equal to 0 dha jenneetiin ilaalla jechuudha. Rikoognaayiz gochuu qabdan bakkee andifaayin jedhu irratti. And to find this absolute extremum of the continuous function of on a interval a in the v jedha. Jalqaba irratti maal gochuu qabna compute f derivative at x find critical derivative isaanii find critical number on av irratti critical number is equal to 0 yookiin does not exist jenneetiniin derivative isaa fayyadamneetiniin ilaaluudha. Inni lammataa immoo evaluate f at end point dha. End point nu kennameen evaluate goona critical at end at each critical number if mal isa end point isa evaluate goona compute value in step 2 jira. Step 2 kana step 2 irratti kan jiru kana mal goona compare goona jechaadha. Kamtu kam caala kamtu guddaadha kamtu xiqqaadha jenne critical point kennani arganna. Critical point kenna itti galchinee ittiin ilaalla jechuudha. Tokkoon tokkoon isaa indi pointii kennallee tokkoon tokkoon isaa itti galchinee hunda keessayyuu kamtu guddaa jennee kamtu xiqqaa jennee ilaalla jechuudha. Largest point absolute maximaa jennaani. Smallest point immoo absolute minimaa jennee ittiin yaamna jechaadha. Fakkeenya isa kana yoo ilaalle fankishiniin kun nuu kennameera x square minus x cube find absolute extreme. Jalqaba irratti maal gochuu qabna critical value keenna barbaaduu qabna. Lammaffaa irratti end point nu kennameera. End point keenna fi critical value keenna haala salphaana itti galchinee ilaalla jechaadha. Fakkeenyaaf isa kana derivative ogguu goonu maal ta'a? Derivative ezukaalistuu 0 ta'a jechuudha. Ezukaalistuu 0 nu ta'uudhaaf f at c ezukaalistuu 0 kan jennuun san jechaadha. F at c ezukaalistuu 0 kan jennuun sani jechaa isa kana jechuun inni kun lamaan wal fakkaatadha. Kanaafuu isa kana darivee tokko goonu 2x minus 3x square ta'a jechaadha. Isa kana darivetiin isaa isa kana ta'a ezukaalistuu 0 jenna. So asirraa maal goona x komani ni fudhanna 2 minus 3 x nu ta'a jechaadha. Ezukaalistuu 0 dha. X ezukaalistuu 0 critical point kenna 2 minus 3 x ezukaalistuu 0 inni kunillee critical point kenna jechaadha. 2 ezukaalistuu 3 x jennaan gama dabarsinu over 2 x hin kenna maal nu ta'a 2 over 3 nu ta'a jechaadha. X hin kenna 2 over 3 nu ta'a. Inni kunis critical point kenna jechaadha. Inni kunis critical point kenna. Critical point meeqa qabna? 2 qabna jechaadha. Kanaafuu isaan sun eenyu fi eenyu x ezukaalistuu 0 fi x ezukaalistuu 2 over 3 dha jechaa critical point kenna. So amma maaltu nurraa eegama yoo jettan f at 0 itti galchina iddoo kana keessatti jechaadha. F at 0 asitti galchina. F at
2 over 3 achitti galchina. Meeqa akka nuuf asitti galchina. F at what minus 1 as in the point keessallee itti galchina. F at 2 itti galchina jechuudha. Tokkoon tokkoon isaanii itti galchinee kamtu maksimamii kamtu minimamii nuuf dhufaa jennee ilaalla jechuudha. F at 0 yoo asitti galchinu 0 as biratti yoo galchinu maal ta'a 0 nu ta'a jechaadha. Kanaafu F at 0 maali 0 ta'eera. F at 3 over 2 fakkeenyaaf 2 over 3 square minus 2 over 3 cube. Kana jechuun yoo square goonu maal nu dhufe 4 over 9 nu dhufe minus 8 over 27 nu dhufe jechaadha. Kanaafuu maal goona isa keenna kana LCM keenna 27 dha. Kanaa yoo hirru maal ta'a 3 times 4 12 ta'a jechaadha minus 8 ta'a jechaadha. Isa kana jechuun immoo 4 over 27 nu dhufe jechaadha. 4 over 27 nu dhufe inni kun inni asirratti 4 over 27 nu dhufe jechaa inni kun inni itti aanu immoo minus 1 evaluate goona minus 1 iddoo kanatti yoo galchinu minus 1 square jechuun maali? Minus 1 square jechuun 1 dha. Minus 1 cube jechuun minus 1 ima minus 1 fi 1 tun plus plus ol gooti 2 taati jechaadha. As bira keenna maal arganne? 2 argannee jirra jenna. 2 itti haa galchinu 2 square jechuun 4 dha minus jenna. 2 cube jechuun 8 dha. Kana jechuun minus 4 jecha. As biratti maal arganne? Minus 4 arganne. Which is maximum in the which is minimum ka jedhu fama. 2 keenna asirratti ama maximumii dha. Minimumiin keenna maal ta'a? What? Minus 4 ta'a jechaadha. Kanaafu minimum jennaan kana minimum value jennaani. Kanaan immoo maximum value jechuu ni dandeenya jechuudha. Maximum value jenneetiin lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Haala kanaan kan minimumii fi maximumiin ittiin barbaadamu jechaadha. Intervaalii fe'ee haala fe'enu yoo nuu kennan galchuu dandeenya jechaadha. Intervaala kanallee yoo itti galchinu silattuu maal arganneerra? Lama arganneerra, critical point arganneerra, intervaala kanallee itti galchinee ilaaluu dandeenya jechaadha. Uma tokko wanta nama rakkisuu miti isa itti aanu immoo isa kana ilaaluu dandeessan baay'ee salphaadha jedhee waan yaadeef adeemsi takkaa waan wal fakkaatu isa kana xiqqisuus waan adda ta'ee of keessaa waan qabu isa kana ilaala. Fine is absolute maximum in the minimum value functionii kanaati. Maximumii isa kana barbaadudha. Akkuma irra kaanii maal gochuu qabna jalqaba critical point keenya argachuu qabna. Critical point keenya argachuudhaaf f derivate gochuu qabna jechaadha. Yookaas immoo f derivate goonetiniin argachuu qabna jechuudha. F derivate doesn't exist irra jiraachuu danda'a yookiin exist irra jiraachuu danda'a jechaadha. So isa kana derivate ogguu goonu maal goona? Kana jechuun x derivate jechuun waan ta'a jechaadha. Minus jennaan isa kana derivate yoo goonu 2 over 3 x. Kana jechuun immoo waan irraa hir'isna. Waan ogguu irraa hir'isnu 3 jennaan 2 minus 3 yoo jennu maal ta'a? Minus 1 over 3 ta'a jechaadha. Kun minus 1 over 3 nu ta'a jechaadha. Inni as bira minus 1 over 3 ta'ee jira jechaadha. So amma maal goona asirraa? Bakkeen exist hin taane ni jira jechuudha. Minus 2 over 3 jenneen irra x minus 1 over 3 jechaan maal jechaadha? Minus 1 over 3 jechaan akkas gama kana baasne as bira 1 over x is the power of 1 over 3 jennaan jechaadha. Kana daayireektii ka jalaa wajjin ka irraa wajjin baay'isuun ni danda'ama waan ta'eefi jechaadha. So as bira amma maal gochuun irraa eegama? 1 minus jennaan 2 over 3 in over under radical x cube root of x jechuu dandeenya jechuu bal'isneetiin bal'isee yoo isinii barreess cube root of x jechuu dandeenya jechaadha. Isa kana haala kanaan jechuun ni dandeenya jechaadha. So isa kana jechuun cube root of 3 jechuun x keenya 0 yoo ta'e as keessatti undefined ta'a jechaadha. Kanaafu maali as biraa tokko maal arganne? Critical pointiin x is equal to 0 argannee jirra jechaadha. So x is equal to 0 argannee jirra. 1 minus 2 over and 3 under cube root of what x is equal to 0 jennaan amma derivative kana. Gaaf kana isa kana gama dabarsina jechuudha. 1 minus what
2 over 3 cube root of 3 akkana jennee jirra jechaadha. Isa kana jennee jirra. So direct kana kanaan baay'isuudha jechaadha. Asirra kan irraa eegamu 1 times 3 cube root of 3 is equal to 2 jechaadha. Asirra 3 cube root of 3 3 cube root of 3 is equal to 2 dha. Gama lachuu 1 3 dhaan baay'isna jechaadha. Gama lachuu cube root of 3 dhaan baay'isnu 27 times 3 is equal to what? 80 ta'e jechaadha. Inni kun x in as bira ni jirti. As bira x tu jira jechaadha. Okay, 27 x ta'eera. As biratto 80 ta'eera jechaadha. Over 27 over 27 jennaani maal nu hafte x in keenna maal nu taate x is equal to 8 over 27 nu taate jechaadha. Maal arganne ammallee critical point tokko isa kan arganne jechaadha. So critical point inni biraa what 8 over 27 jechaadha. So maal gochuun nurraa eegama jennaan ammas biratti wanti gochuun nurraa eegamu maali? Amma critical pointii keenya argannee jirra. Indi pointii keenya ni qabna. Tokkoon tokkoon isaa fuunitiin itti galchina jechaadha. Okay, as bira f at what 0 f at 8 over 27 hash f at minus 1 f at 2 jenne tokkoon tokkoon isaa itti galchineetiin barbaanna jechaadha. Tokkoon tokkoon barbaanne which is maximum which is minimum jenneetiin lafa keenna kuni maximumiidha kuni minimumii jennee lafa keenna jechaadha. Tokkoon tokkoo yoo itti galchinu fakkeenyaaf minus 1 yoo itti galchine maal ta'a minus 2 ta'ee jira. 2 yoo itti galchine isa kana dhufee jira jechaadha. 2x and radical 3 greater than 0 dha. Inni kunis greater than 0 isa kana dhufee jira. F of 0 yoo dhufe maal nu dhufa 0 nu ta'a. Inni kun hoo maal nu ta'e 8 over 27 yoo dhufe minus 4 ta'ee jira. Kanaafu maayinasiin inni xiqqaan isa kami? Isa kana jechaadha. Maayinasiin xiqqaan kun greater than 0 waan ta'eef maksimamiin keenya f attuu ta'a jechaadha. Sababni isaa greater than 0 dha kun yoo hir'isnu. Fakkeenyaaf inni kun tokko tuqaa minaaminii dhufa. Lama hir'isuu tokko tuqaa minaaminii jechuun greater than 0 point minaaminii waan ta'u kuni maayinasiidha. Kun maayinasiidha. Kun 0 dha. Kanaafuu ka greater than 0 isa kana waan ta'eef isa kana nu dhufa jechaadha. Kanaafuu maksimamiin keenya f attuu jechuun f attuu dha isa kana jechaadha. Minimamiin keenya minus 2 jechaadha. So isa kana fakkaataa irraa nu gahaa guyyaa itti aanu exercise gaafilee ajaa'ibootu jira. Gaafii kana laaluu dandeessanii akkamitti akka hojjetamu haala salphaadhaan isitti argisiisa. Hanga walitti deebinutti baay baay.